jaarraan nama qabsoo dhalate na fakkaatti. Maaliif akkana jedhan namni qabsoon dhalatin jaalalti qabsoo duraan qalbii keessa lubbuu keessa hin jiraatin amata 50 kanarratti hin balleessu. Amata 5, amata 10, amata dila kana namni kanarra balleessu nama qabsoo dhalate khatti dhalate jechuudha. Maali yaadadha waan jaarraa gaafa san Abdul Karim jennaani dura 1962 amata 50 jechuu beeyta amata 50 fi 51 hommani taati ani guusan kifilii jahaan baruu ture qadamaa Haile Sillaasee jedhanii magaalaa Adareetti inni ijoollee Oromoo exactly hammam takkaatu magaalaa san keessa ture yaadachuu hin danda'u mahee yoo heddummaate 30-40 hin caalan biyya Harargee keessatti ummanni Oromoo Ogaadeniitti idaatanii ummanni Oromoo lakkoo isaan yoo xiqqaate 65% Harargee keessatti san keessa magaalaa Adaree san keessatti yoguusan ijoolleen tamaariin yoo xiqqaate 3,000 taate tajirtu elementary school fi high school jiddu san keessa ijoolleen Oromoo ilmaan Oromoo heddummaatan 30-40 caalan jechuu tana maaliif isinii ibsa seetan hanqam takka ummanni keenya qaraatii zamanaa kan hin arkatin miidhamee isin garsiisuuf zamana amma keessa jiru kana keessatti namni barnoota barana zamana kanaa baree saayinsii teeknoolojii yoo baranii jabaatanii if dhaabanii if jabeessan malee gar tokkollee dhaquu hin danda'an. Diinni ummanni keenya akkam barre godhe gamaa gamana irraa hidhanii akkam barre godhanii tun akka gaariitti nama garsiifte. Jaarraan yogguusan nama iskoolaa adda addaa jiru qunnameeti walgahii goona jedhee walin nu qabee ijoollee high school yogguusan turan kan hin yaadadhu nam 5 moo nam 6 Taha Ali Abdii fa Jamaal Ali obboleessa isaa Abdullah Yusuf kan dargin ajjeefte Ahmad Yusuf saahiba jaarraatii fi jaarraa wajj elementary school irraa gamaa gamana irraa walin nu fidee wanniniin asitti isin qabeef jedhe laal guyyaa iidaa Adareen sirba isaanii ni sirban Sumaaleen ni sirbiti ummanni Eertiraa ka Islaamaa kachi Harar jiru ijoolleen isaanii guyyaa iidaa guyyaa ayyaana namni kiristaanaatis guyyaa isaanii namuu kabajeeti mirqaanee oola yoggu takka wanni Oromoo takkalleen hin jirtu biyya ummanni keenya itti maajoritii san keessatti waa takkalleen hin jirtu nuti tiyaatira qopheessineeti namaas garsiifnee sirbaas garsiifna je'eeti nu amansiisee sun godhame jechuu guddaan takka waan isaa kanii yaadadhu akkamitti waan amata 50 dura ta'e asitti yaadatta yoo naan jettan dhugaan isinitti hima gizee takka takka waanin kalee nyaadhallee yaadadhu ammoo waan yogguu ijoollummaa waa takka takka waan dhagahan ta nama keessaan banneetu jira gartee ta qalbii namaa keessatti katabamtee gad jabaattee jirtuutu jira akkaan yaadadhutti jaarraan nama akka gaariitti haasa'uu danda'u a gifted speaker really haasa'uu danda'uu qofa kan hin ta'in haasawaa isaa yogguu dubbatummaa sense of humor qaba waan nama mirqaansaa waan nama haasaa waan nama kofalchiisaa laal namni tokko lafaa ka'ee za'aa takka za'aa 10 goggoyduma tana haasa'uu danda'a jaarraan yogguu takka ol si haasa yogguu takka gassi buusa yogguu takka si aarsa namni kana dubbachuu danda'u nama kennaa ajaa'ibaa qabu jechuu ammaas afaan beeka afaan Oromoo kana akka ajaa'ibatti beeka afaan Adaree beeka
afaan Somaalillee booda baree afaan Amaaraa ka gaarii beeka afaan Ingiliza ka gaarii beeka yogguu san exaggerate goote ni guddifte naan jiinaa malee namni beekaan akka isaa ni jira natti fakkaatu ture. Ammas nama haqa jala deemu sense of justice passion nama justice qabu tarreefu Abdurrashid jee really dhugaa beeyta yoo namni miidhame odoo fira isaa taate saahiba isallee taate waa meeqa gaafa ijoollummaa kan dhageenyu nama meeqa protesti godha nama sense passion for justice hayni jiraachuu qaba nama ji'u inni san gubbarraa footoo isaa takkaan asii kan Profeesar saabtichi kiyya Ismaa'eel khawajji khaan isin garsiisaa huyin an isin garsiisu jaarraan hedduu nama bareeda ture yogguu dhaabbate yogguu hofle fuula isaa keessa yogguu laatte yogguu ijoollummaa san tana waan hin jeenarra laalina ak odoo biyya tana taate dubri irratti wal fixa